Ashama harka fuudhee jaalatamtoota hordoftoota kiyya jira jirtu nagaa keessanii ani nagaa kooti galata rabbii baga nagaa fayyaa taatan siin jecha egaa har'a qophii xiqqishuu takka yookaan immoo wanta irratti haasa'uu qabnu jechuudha. Wanti kunis maadha seetan micayyoo suuraa irratti argitan kana jechuudha. Egaa rabbitu beekaa kan sanii madaamin ajjeestee namni biraa ajjeesee hin beekamu garuu micayyoon madaamin nyaata dhorkattee manatti nyaata ittiin kennitu kanaaf hanqina nyaataa godhattee duutee lubbuun ishee darbiteerti. Rabbi boqonnaa ishee dhafaa kennu lubbuu isheetii fi asirratti wanni ani xiqqoo dubbachuu barbaadu dhugumatti baay'ee kan nama gaddisiisudha. Samoona kana irra caalu wanti deemaa jiruntis kan irratti haasa'aa jirru wantootuma ijoollee shamarran keenya miidhaa irra gahaa jiranidha jechuudha. Yeroo baay'ee ijoollee keenya shamarran miidhaan nurra gahaa karaa garaagaraatiin jechuudha. Karaa maallaqaatiinis karaa adda addaatiin jechuudha. Karaa madaamitiinis haa ta'u karoota maallaqa nyaatamuutiinis karoota ammoo rakkoo garaagaraati jechuudha. Rakkoo hammana jedhamee himamee hin danda'amnetuyyuu nurra gahaa jira jechuudha. Akkasumas ijoollee keenya kan biyyarraa fidan biyya isaaniitti baasanii asitti warroon rakkataa jiran hedduu isaaniiti waan jiraniif kanarraa jechuudha. Kanuma amma mucayyoo asirratti argitan kun dhugaa dubbachuuf hedduu waan garaa nama nyaatudha. Kan namni tokko beelan du'e jechuun biyya ofiitii bahee hedduu nama gaddisiisa. Egaa mana akkana rabbi namarraa haa qabu dhugaa dubbachuuf manni akkanaa badaadha. Yeroo tokko madaaminni hunda osoo hin ta'in madaaboleen tokko minaan yookaan immoo nyaata jechuudha. Nyaata akka nyaattu akka teessu sin barbaadan. Akka teessu akka nyaattu si arguyyuu hin fedhan jechuudha. Ijoollee keenya hoo maal godhu is sodaatu jechuudha. Anumarraan eegalee ani amma galata rabbii manni kun gaariidha. Nyaata wanta ani nyaadhu nan laalanni nan laaltu jechuudha. Jechuun akkan barbaada. Garuu mana biraatitti mana jalqaba nagahee tokkotu jira. Manni jalqaba dhufee maal seetani akka inni taa'ee boqonnaa fudhadhu hin barbaadan tokko yeroo ani nyaadhu miirri isaanii akka tokko jechuudha. Natti jijjiiramu yeroo boqonnaa fudhadhu hin jaalatan jechuudha. Mana san ji'a 8 hojjedhe jechuudha. Ji'a 8 hojjedhe maal isiniin jedhu jechuudha. Akka itti mana sanii bahee anaa fi uumaa koo qofatu beeka jechuudha. Galata rabbii galata waaqaa achi na baaseera. Egaa inni sodaanna maaliif sodaanna maal nuun jedhu akkamitti sodaa koo arganiitidha jechuudha. Kan isaan yeroo sana akkasitti akka ani boqonnaa hin fudhanne kan barbaadan sodaa koo arganii miskiinummaa kiyya arganiiti jechuudha. Jechuun na sodaadha waa baay'eedha jechuudha. Egaa maal jechuu barbaade ta'an ijoolleen keenya irra caalanii sodaanna nyaachuu sodaanna isaan nyaadhaan jedhanii dhugaan jedhanii nyaattee dhiiste dhimma isaaniitti miti hojii isaanii qofa barbaadu isaan sa'aatii barbaadetti ijoo barbaadan nyaatarraa illee ka'anii si ajaju jechuudha. Ati immoo daftee nyaannee ka'uu qabna jechuudha. Dafnee waan arganne nyaatas tuffachuu osoo hin taane turuus osoo hin taane nyaatarra waan arganne bishaanis dhugaa. Amma warroota biraa fakkeenya yoo fudhanne amma warroota gurraachota Yuugaandaa kanneen yoo fudhanne dantaa isaaniitii miti jechuudha. Isaan waan jiru hunda gadi guuranii nyaatu jechuudha. Nyaatanii hojjetu jechuudha. Nuti garuuyyuu hojii keenya iddoo kennina malee nyaataaf iddoo hin kenninu. Kanatti rakkoolee hedduutu ijoollee keenyarra gahaa jira jechuudha. Ijoollee garuu jalqaba garaa isaaniitiif iddoo kennu jechuudha. Quufanii raawwatanii hojii isaanii hojjetan. Gaafa hin quufne hojii isaaniitu hin hojjetan jechuudha. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e hojii isaanii seeraan hin hojjetamu jechuudha. Hin hojjetanii nyaatan malee hin hojjetanii. Nuti immoo fakkeenyaaf wantoonni garaagaraa mana keessaa haphachuu danda'a. Ani amma akka kootiitti nan yaada maaliif mana keessaa yoo waa haphate waa fuudhee hojjetachuu yookaan nyaachuu baay'eetti sodaadha jechuudha. Kanaafuu nan sodaadha nan dhiisa jechuudha. Guyyaa wanta akkasii xixiqqoo tana argitanii wantoota isaaniif qofaa taatu takka ani immoo irraa qooddadhee nan fudhadha yoon jedhe natti ulfaata. Garuu jechuudha mucayyoon afaan hojjettu namoota gurraachota dantaa isheetii miti jechuudha. Xiqqoo ta'e guddaa ta'e ishiin galchu fudhattee nyaachuu bichaa beekti ishiin. Fudhattee nyaachuu yaaduun hin jiru jechuudha. Nutis akkas ta'uu qabna jechuudha. Bilxoomuu qabna. Maaliif gaafa nyaanni hojjennaa gaafa bishaan seeraan dhugne hojjennaa gaafa wanta hundaa seeraan
qaama keenya wanta qaamni keenya barbaadu seeraan arganne hojii isaaniitillee dandeenya jechuudha. Tokkoffaa ganama yoo kaatan qursii keessan nyaadhaa. Ganama qursiin barbaachisaadha sirriitti jechuudha. Achi booddee guyyaa seeraan jechuudha qursii misaa keessan nyaadhaa. Hamma isin hin danda'amne immoo bishaan dhugaa. Irra caalaan ijoolleen keenya kan kalee dhukkubsatan kan wantoota garaagaraa hanqina dhiigaa godhatan hanqina nyaataa godhatan bishaan irraa kan ka'e ta'uu danda'a. Inni amma sa'aatiin kun keessatti baay'ee ho'a. Wantoota akkasii kanarraa of qusachuudhaaf bishaan dhuguu qabdu. Seeraan immoo nyaata ganamaa nyaachuu qabdu jechuudha. Nutti hin tolu dura hojii finnaa akka goote maani yaa isin gorsuu malee nyaata koo ganama hin nyaadhu jechuudha. Maaliif nam barate keessa kiyyanna barate jechuudha. Warri immoo hojiin itti guddatu warri hojiin itti ulfaatu nyaachuu qaba jechuudha. Ganama yoo hojjetu nyaachuu baatte fakkeenyaaf wanti ati ittiin mana qulqulleessitu deetoolii garaagaraa yoo ta'e wantoota garaagaraa wantoota foolii addaa qaban kanneen yoo ta'e foolii sun dhaqee mar'imaan keerra bu'uu danda'a waan ta'eef nyaatanii hojjechuu qabdu jechuudha ganama. Waan biraatillee nyaachuu yoo dadhabdan bishaan burcuqqoo tokko dhugdanii sana booda xiqqoo turtanii immoo nyaachuun barbaachisaadha. Yoo darbee jedhe sa'aatii 3 sa'aatii 4 darbuu hin qabu jechuudha qursiin. Kanatti nyaachuu qabdu ofii miidhinaa. Isaan qoonqodhaan isin namoonni qoonqodhaan isin miidhan yoo jiraatan ta'e kun namaayyuu miti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf namni guyyaa takkaa bira hin buudhamu. Mucayyoon tun nyaata hanqina nyaataa kan godhatteef cal'istee teessee hanqina nyaataa godhatti malee yoo immoo iddoo san jijjiirrachuuf biirootti himattee silaa biiroo maal qabnaa miti biirootti siyaa himannee wantoota garaagaraa mana sanii bahuudhaaf yaalii yoo goone hin baana jechuudha. Hanga duunutti of hin eenyu. Garuu isaan eeguun barbaachisaa miti. Isaan nyaadhaan jedhanii dhugaan jedhanii dhimma isaaniitii miti jechuudha. Nyaanni dhiisnettu. Kanaafuu wanta akkasii sanarraa jabeessaa of eegaa. Bishaan keessan dhugaa, midhaan keessan nyaadhaa. Gaafa nyaattan seeraan hojjettu jechuudha. Hanqina nyaataa, hanqina dhiigaa biyya ormaa keessatti godhachuu jechuun immoo baay'ee ulfaataadha. Gaafa biyya galas sanuu hanqanna jechuudha. Wantoota hojjetanne kana hundumaa hin dhabnaa jechuudha. Wanta amma xaaraa jirruuf kana dhabnee nuti karaa biyyee deemna kan biraati jechuudha. Namni xaarii keenyatti fayyadamu. Kanaafuu nuti of kunuunsuu qabna. Of kunuunsaa isin jechuun barbaada. Jecha koo keessatti yeroon dogoggora dubbade dhiifama guddaa isiniin jecha koomentii nuuf barreessaa, laayikii godha, sheer godha. Viidiyoo kana warroota ganama yoo ka'e qursii hin nyaanne akkasumatti hojii isaanii akkasumatti deetoolii garaagaraa afuufaa ooltuuf dabarsaa ergaa fi maaliif jennaan gorsa guddaadha. Mana namaa keessatti wantoota hedduu nama mudata. Gaafa dhibaman mana yaalaa nama geessuu dhiisuu danda'u isaan jechuudha. Wantoota akkana kanarraa of eeguun barbaachisaa. Ofii keenyaaf illee of wal'aanuu qabnaa jedhuun qaba.